Manni maree mirga namummaa Itoophiyaa ibsati bana baaseen sababa lola humnoota mootummaatii fi gurmuulee hidhattootaa hedduutti Oromiyaa lixaa keessatti geggeeffamaa jiruun sarbaminni mirga namummaa namoota hedduu irratti raawwatamaa jira jechuudhaan beeksiseera. Manni marichaa miseensonnii fi hooggantoonni paartilee siyaasaa adda addaa haqa malee hidhaman akka hiikamanis gaafateera. Karaa biraatiin dhaabbanni mirga namummaatiif falmu Human Rights Watch gabaasa oggaa har'a baaseen haala qabiinsa mirga namummaa Itoophiyaatii fi Eertiraa keessatti yaaddoo qabu tarreesseera. Bal'ina oduu kanaa Naakur Malkaata akka qaba. Manni maree mirgoota namummaa Itoophiyaa ibsati bana baaseen bakkeewwan garaagaraatti hidhaan hanga'ootaa fi miseensota paartii mormituu irratti adeemsifamaa jira jechuudhaan ibsa isaa keessatti eeree jira. Itoophiyaa keessatti dirreen siyaasaa fooyya'aa kan dhufee tures ta'u yeroo ammaa kana garuu ijaarsa dimookiraasii irratti rakkoo uumuu haala danda'u agarsiisaa jira jechuudhaan ibsa kana keessatti eeramee jira. Ibsicha keessatti kan hammataman hidhaawwan miseensotaa fi hooggantoota paartii siyaasaa mormituu irratti geggeeffaman keessaa obbo Fiqaaduu Ayyaanaa koree qindeessituu paartii koongiresii federaalistii Oromoo godina Wallaggaa ba'aa fi miseensa koree giddu galeessaa paartichaa kan ta'an onkololeessa 8 bara 2015 bakka hojii isaanii qabamanii humnoota nageenyaatiin kan fudhataman yommuu ta'u erga waajjira humna tikaa magaalaa Naqamtee keessatti hidhamanii turanii booda onkololeessa 13 bara 2015 irraa jalqabee eessatti akka geeffaman maatiin isaaniis ta'e paartiin isaanii akka hin beekne ibsamee jira. Maatiin isaaniis sababa kanarraa kan ka'e rakkina keessatti kufuun isaanii eeramee jira. Gama biraan itti gaafatamaa waajjira paartii koongiresii federaalistii Oromoo KFO godina Wallaggaa ba'aa kan ta'an obbo Haftaamuu Taganyis bitootessa 17 bara 2014 erga walgahii waliigalaa paartichaa irratti hirmaatanii booda bakka Burraayyuu Gafarsaa jedhamutti qabamanii erga hidhamanii booda yeroo ammaa kana naannoo Oromiyaa magaalaa Sabbataa keessatti hidhamanii akka jiranii fi dhibamanii yaalii akka hin arganne ibsamee jira. Godina Harargee ba'aa aanaa Kombolchaa keessattis koree qindeessituu KFO kan ta'an obbo Eliyaas Abrahaam sadaasa 23 bara 2015 qabamanii magaalaa Malkaa Raafuu keessatti hidhamanii akka jiran akkasuma eeramee jira. Daayirektarri olaanaa mana maree mirgoota namummaa Itoophiyaa obbo Daaniirgaa miseensota paartii Mayaad magaalaa Finfinnee keessatti argaman akkasumas miseensota paartii Baaldaraas irrattis akkasuma hidhaan adeemsifamuu ibsanii jiru. Dabalataanis naannoo Oromiyaa gama lixaatti humnoota mootummaa fi gurmuulee riphxe loltootaa mootummaan shanii jechuun waamu waraana bilisummaa Oromoo jidduutti wal waraansa adeemsifamuun sarbamni mirgoota namummaa garaagaraa adeemsifamaa jira jedha. Akka fakkeenyaattis kan kaasu godina Wallagga lixaa aanolee Beegii, Qondaalaa, Jaarsoo fi Baabboo Gambeel keessatti tarkaanfii mootummaan humnoota hidhatan kanneen irratti fudhataa jiruun namoota meeshaa maleeyyii irratti sarbamni mirgoota namummaa garaagaraa qaqqabuu isaati kan beeksisee jiru. Akka mana marichaatti aanaa Beegii keessatti muddee 12 bara 2015 bakka dhaladhuu jedhamee waamamutti namoonni 9 bakka tokkotti ajjeefamuu isaanii fi muddee 13 ammoo namni Sheek Ismaa'eel Hassanii fi Abdallaa jedhaman mana tokko keessatti ajjeefamuu isaanii fi ganda Xoobii jedhamee waamu keessatti immoo obbo Shibbiruu Qixxeessaa namni jedhaman akkasuma mana jireenyaa isaanii keessatti ajjeefamuu ibsa kanarratti eeramee jira. Haaluma wal fakkaatuun ganda Laaloo keessatti namni Tuushaa jedhamu mana jireenyaa isaa keessatti ajjeefamuu isaa manni marichaa mirkaneeffadheeraa jechuun ibsee jira. Bakkeewwan garaagaraatti sarbamoota mirga namummaa raawwatamaa jiran kana mootummaan akka dhaabbatu taasisuu qabaa jechuudhaan daayirektarri olaanaa mana maree mirgoota namummaa Itoophiyaa obbo Daaniirgaa yaadachiisanii jiru. Buqqaatii wajjin wal qabatee biyyattii keessatti bakkeewwan dhabamuun nagaa jiru garaagaraa keessatti buqqaatiitiin wal qabatee sarbama mirga namummaa qaqqabaa jiru dhaabsisuuf mootummaan qooda qabaa jechuun obbo Daan akkasuma yaadachiisanii jiru. Gama biraan dhaabbatni falmaa mirga namaa Human Rights Watch jedhamu gabaasa isaa waggaa tokko keessatti ibsa baaseen waldhabdeen hidhannoo waggoota 2 kaaba Itoophiyaa keessatti adoolessa bara 2020 eegale lammiilee nagaa irratti miidhaa hamaa geessisuutti fufeeraa jechuun beeksisee jira. Adoolessa keessa qaamolee waraanaa gurguddoon waliigalteerra haa ga'amu malee humnoonni nageenyaa kan gama mootummaaf gareewwan hidhatanii meeshaa hamaa naannolee biroo keessatti addatti immoo Oromiyaatti raawwataniiru jedha. Hanga'oonni naannolee walitti bu'iinsaan miidhaman keessatti tajaajila intarneetiif quunnamtii bilbilaa irra deddeebiin addaan kutaniirus jedha. Ibsi Human Rights Watch intarneetiif malli quunnamtii biroo Tigraay keessatti waxabajjii bara 2021 irraa eegalee adda citeeraa jechuunis yaadachiisa. Waldhabdeef jeequmsi naannolee hedduu keessatti uumame gogiinsa uumametti taansee balaa namoomaa addunyaa irratti isa guddaa ta'e tokko hammeessee jechuunis ibsa. Bara 2022 namootni miiliyoona 20 ol gargaarsa namoomaa barbaadus jedha. Oromiyaa lixaa keessatti lola humnoota mootummaaf gurmuulee hidhattootaa gidduutti uumameen gama hundumaan miidhaa namaan akka qaqqabu taasisee jira jedha. Human Rights Watch gaazexeessitootni dhaabbileen hawaasa siiviikii fi namootni uummataaf dubbatan biyyattiitti yeroo yeroon
haala gabaasuuf rakkisaa fi daangeffamaa ta'etu isaan mudates jedha. Kaaba Itoophiyaa keessatti akkasumas Oromiyaa keessatti qaamotni wal waraanan seera addunyaa cabsuun ragaaleen baay'achaa dhufus sochiin mootummaan miidhaa darbeef ammaa irratti itti gaafatamummaaf godhu gahaa hin taane akkasumas iftoominaa fi to'annoo walabaa kan hin qabnedhaas jedha ibsi Human Rights Watch. Dhimma kana irratti aangawoota godinaalee ibsa kana keessatti eeramanii fi hooggantoota biiroo kominikeeshinii poolisii fi bulchiinsaaf nageenyaa naannoo Oromiyaa akkasumas tajaajila kominikeeshinii federaalaa irraa deebii argachuudhaaf irra deddeebiin yaaliin taasifne hin milkoofne. Oromiyaa keessatti sarbamoota mirgoota namoomaa raawwatamaniif mootummaan gurmuulee riphxiltoota kan himatu yommuu ta'u isaan ammoo gama isaaniitiin gochawwan kana kan raawwatu humnoota nagaa eegumsaa mootummaati jechaa turuun isaanii ni yaadatama. Kanumaan wal qabatee ibsichi gara mootummaa Eertiraatti yommuu darbu mootummaan Eertiraa uummata biyyattii akka malee hacuucaa jira jedha. Ibsi Human Rights Watch keessumaa mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu fi mirga amantaa akkasumas dhaabbilee idilaa addunyaan akka haalli jiru beekamu taasisuu irratti rakkootu jira jedha. Gaafa Afriikaatti haala qabiinsa mirga namoomaa irratti dhiibbaa gaarii hin taane uumuudhaan Eertiraan adda dureedhaas jedha ibsi Human Rights Watch. Itoophiyaa daawwachaa kan jiran ministeeronni dhimma alaa mootummaa Jarmanii fi Firaans, pirezidaantii mootummaa Itoophiyaa Saahilewarq Zawudeetii fi muummicha ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad wajjin guyyaa har'aa Finfinnee keessatti marii taasisanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Jarman Annalena Baerbookii fi ministeerri dhimma alaa Firaans Kaatrii Kolonaan marii pirezidaantii Saahilewarq wajjiniin taasisaniin waliigaltee nageenyaa mootummaa federaalaatii fi mootummaa naannoo Tigraay gidduutti taasifame hordofuudhaan hojii deebisanii ijaaruu kaaba Itoophiyaatti raawwatamu irratti akka gargaarsa taasisan ibsuun isaanii gabaasameera. Ministeerota dhimma alaa kana wajjiniin marii taasisuu isaanii karaa miidiyaa hawaasaatiin kan ibsani muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad mariin taasifame walitti dhufeenya Itoophiyaan bara dheeraadhaa fi Jarmanii fi Faransaayii wajjiniin qabdu kan calaqqisiisuudha jedhanii waggoottan 4 darbanii fi biyyoottan lamman deeggarsa Itoophiyaadhaaf taasisanii fi galateeffachuu isaanii ibsaniiru. Hooggantoonni biyyoottan Afrikaa miidhaawwan humnoottan mootummaatii fi gareewwan hidhattoota siviilota irratti raawwachaa jiran dhaabsisuudhaa fi warreen miidhamaniif immoo haqa argamsiisuu akka hin dandeenye dhaabbanni mirga namoomaatiif falmu Human Rights Watch ibsee jira. Dhaabbatichi gabaasa waggaa baase keessatti sarbiinsa namoomaa biyyoottan Afrikaa adda addaa keessatti raawwatan ibsee gamtaan Afrikaa sirna sarbiinsa mirga namoomaa ittiin to'atuu fi ittiin gabaasu akkasumas badiinsa dhufuu danda'u ittiin hambisu qabaachuu akka qabu hubachiisee jira. Gabaasa marsaa 33ffaadhaaf bahee fi fuula 712 qabu kana keessatti Human Rights Watch sochii mirga namoomaa biyyoottan 100 keessatti taasifaman gabaasee jira. Gabaasa Itoophiyaa ilaallateen waraansi kaaba Itoophiyaa keessatti taasifamaa ture naannolee Tigraay, Amaaraa fi Affaar keessatti siviilota irratti miidhaa hamaa geggeessuu isaa ibsee naannoo Oromiyaa keessatti walitti bu'iinsi humnoottan federaalaatii fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamaa jiru akka babal'achaa deemaa jiru eereera. Rakkina Oromiyaa keessa jiru kanaan wal qabate sochiin warreen yakka raawwatan itti gaafatamummaatti dhiyeessu akka laafaa ta'e Human Rights Watch ibseera. Kaaba Itoophiyaatti waliigalteen nageenyaa ji'a sadaasaa keessa taasifame haala diinummaa qabbaneessuu isaa Human Rights Watch kan ibse yommuu ta'u, Daayiriktarri bakka buutuun dhaabbatichaa Tiraan Haasen waliigalteen taasifame akka fiixaan bahuu fi Tigraay keessatti yakkaawwan mirga namoomaa irratti raawwatamanii fi itti gaafatamummaan mirkanaa'uu akka qabu ibsuun isaanii gabaasameera. Dhaabbanni Itiyoo Teleekoom magaalota kaaba Itoophiyaa warreen wal waraansa keessa turan 80 keessatti tajaajila bilbilaatii fi intarneetii deebisee hojiirra oolchuu isaa gabaasa walakkeessa waggaa isaa irratti ibsee jira. Hooggantuun dhaabbatichaa Fireehiwoot Taammiruu kaaba Itoophiyaa keessatti tajaajilawwan bilbilaa deebisanii itti fufuudhaa fi buufataaleen 413 hojii jalqabuu isaanii akka ibsan Gabrimikaa'el Gabramadiin Finfinnee irraa gabaasee jira. Ji'oottan 6 darbanii fi wal waraansaan kan ka'e buufataalee moobaayilii 7,000 keessaa 2,716 akka hojiirra hin turre kan ibse dhaabbanni Itiyoo Teleekoom walakkeessa waggaa baranaa keessatti bu'aa birrii biiliyoonii 8 fi qabxii 1.8 argachuu isaa akka ibse gabaasameera. Waggaa tokkoof ji'oottan 8 olii kan gargar citee ture sochiin boba'aa buufata doonii Jibuutii irraa kallattiidhaan gara Tigraayitti geessu itti fufuu isaa hanga'oonni naannichaa sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Gabaasan sagalee Ameerikaa Mulgeetaa Asba'aa Maqalee irraa kan haasofsiise itti gaafatamaan eejensii daldalaatii fi gurgurtaa biyya alaa obbo Kaasahuun Kindayyaa akka jedhanitti torban kana keessa konkolaattonni 21 boba'aa liitirii 800 fe'anii Tigraayin seenanii jiru. Yeroo ammaa naannicha keessatti hanqina boba'aa jiru
dabaluun kan ka'e boba'aan torban kana naannicha seene dhaabbilee tajaajila hawaasaa kennanuu fi dursee akka laatamu qajeelfamni bahuu isaa kan ibsan itti gaafatamichi boba'aan dabalataa akka Tigraayin seenu mootummaan federaalaa hojjechaa jiraachuu isaa akka ibsan gabaasameera. Ittuu wal waraansichi hin jalqabin naannoo Tigraay keessatti boba'aan ji'atti itti fayyadamamaa ture liitirii miiliyoonii 12,000 akka ta'e kan ibse gabaasni kun naannoo Tigraay keessa buufataaleen boba'aa 83 akka jiran eereera.